أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Barnoonni keenya kitaaba هداية المستفيد للمتعلم المستفيد kan jedhurraa, kitaaba bareeda sanarraa kutaa sadaffaarra jirra jechuudha. Kutaa sadaffaa isaarraa jirra. Kutaa afuraffaasaa jechuun, afwan. Kanaafuu waa'ee maddiirra jirra. Qubeelee maddii sadiin jechuudha. سؤال gaafii: ما هي أحرف المد? Maali qubeeleen maddii sadiin? Maali siin qubeeleen maddii sadiin jenne? Jawfii keessaa qubee maddii sadeentu makhrajarra jirra. Maddiirraa miti, makhrajarra jirra. Makhraja keessaa makhrajni bakka 17 irraa bahuu qaba jenne. Ammoo kutaa gurguddaa shanitti qoodama makhrajni 17n sun. Kutaa gurguddaa shan qoodamee argama. San keessaa jawfii keessa jirra nuti. Keessa jechuun keessa afaanii. Jawfii kana keessaa qubeelee maddii sadeentu baha jenne. سؤال gaafiidha: ما هي أحرف المد? Maali qubeeleen maddii sadeen isiin maali? جواب deebisaadha. هي الألف الساكنة, isiin tokkoffaan الألف الساكنة, aliifa sukuuna, المفتوح ما قبلها, wanni isii duraadhaa fathaa. Hamzaaniif aliifni sukuunaa garagara jechuudha. Hamzaan fathaa ta'ee dhufa, aliif sukuunni aliifii aliifoo sukuuna ta'ee malee hin dhufu. Aliif durarratti hin dhufa, hamzaan durarratti dhufa, aliif durarratti dhufuu hin dandeessu jechuudha. Hamzaan asitti kanaafu aliifa sukuuna, المفتوح ما قبلها, wanni isii duraadha fathaa. قال yoo ka jennu taane, fakkeenyaaf qaafiin dura jira, laaftu jira jechuudha. والواو الساكنة, akkasuma waawii sukuuna, المضموم ما قبلها, wanni isii duraadha dammaa kan ta'e. والياء الساكنة, yaa'ii sukuuna, المكسور, kasraa kan ta'e, ما قبلها, wanni isii duraadha kasraa kan ta'e. Qubeelee maddii sadeen isa kana jechuudha. Maal jedhan? Akka dur nazmii wayii jira. Aliif booda fataa, waawii booda dammaa, yaa'ii booda kasraa, kun maddii waamamaa jedhan. Sinii galee? Aliif booda fataa, waawii booda dammaa, yaa'ii booda kasraa, kun maddii waamamaa jedhan. سؤال gaafiidha: كم مخرجا, makhraja meeqatu jira? في الحلق, halqii keessa, laagaa yoogaa kokkee keenya keessa makhraja meeqatu jira? Kutaa laagaa jedhamu sana keessa makhraja meeqatu achi keessa jira? وكم حرفا, harfii meeqatu immoo يخرج منه, makhraja sanarraa baha? Sigalee? Harfii meeqatu immoo makhraja sanarraa baha? جواب: في الحلق, laagaa keenya keessa, ثلاثة مخارج, makhraja sadiitu jira. Makhraja sadiitu laagaa keenya keessatti argama. Bakka qubeen irraa baatu saditu bakka qubee keenya keessa baha jechuudha. وتخرج منه, achirraa ni baati. Maalirraa? Laagaa keenya makhraja sadeen laagaa keessa jiru sana keessa ستة أحرف, qubee jahatu achi keessaa baatii jechuudha. المخرج الأول, makhrajni inni duraa kan laagaa keenya keessa jiru sun sadeen sanarraa inni duraa أقصى الحلق, fagoo laagaati, fagoo laagaati, gama qomaatti kan dhihaate. وفيه, isa keessa immoo, makhraja fagoo laagaa sana keessa حرفان, qubee lamatu jira. Eenyu isaan? الهمزة والهاء, hamzaa fi haadha jechuudha. Haa jedha namni gariin, haa laagaarraa laaguma kanarraa bahuu dadhabe jechuudha. Makhraja isaa wallaalu, makhraja isaa yoo beekte achirraa baasuudhaaf cinqamta jechuudha. Sigalee? Namni isuu makhraja isaa hin beekin haarraa baas, achirraa baas, haa baasi, haa fi haa gargar baasi yoo siin jedhaa oolan illee hin danda'amu. Nama dhakaa bishaan dhakaan caccabsadhee bishaan itti dhakaan caccabsadhee bishaan itti naquuti hin ta'u jechuudha. Kanaafuu makhraja jawo halqii kokkee yookaan laagaa keenya keessa makhraja meeqatu jira? Makhraja saditu jira. Makhraja sadeen sana keessaa inni duraa fagoo laagaati. Qomatti gad dhihaate. Harfii meeqa keessaa ba'a? Hamzaa fi haa'iidha. Al-makhraju saani, makhrajni inni lammaffaadha, wasaxul halqi, walakkaa laagaa keenyaati. Wafiihi, walakkaa laagaa keenyaa sana keessa ni jira, harfaani, qubee lamatu achi keessatti argama. Inninoo al-aynu wal-haa'u, aynii fi haa'iidha, aynii fi haa'iidha jechuudha. Haa isa kana yoo haa jette wal balleessite jechuudha. Isa immoo silaa haa jettee walakkaa laagaatii immoo baastu haa yoo jette hiikkaan jijjiirame jechuudha. Si galee? Hiikkaan jijjiirameera. Kanaafi makhraja beekuun dirqama. Arkaana tajwiidaa keessaa makhraja sifa beekuun wanni jennuuf kana jechuudha. Aaya akkasi. Yoo immoo bakka aynii kana a jettee hamzaa goote hoo? Fakkeenyaaf a'uudhu billaah yoo jette, isa a'uudhu jedhu a'uudhu billaah yoo kan jettu taate hoo? Makharajni isaa badeera, qubeen jijjiirameera, hiikkaanis akkuma sana jechuudha. Si galee? Kanaan makharajni dirqama wanni jedhanuuf, arkaana tajwiidaa keessaa makhraja beekuu wanni jennuuf kana. Al-makhraju saalisu, makhrajni sadaffaadha. Baatiin qubee inni sadaffaadha. Ittuun seenne hin dheeressinaan akkam jedha. Adnal halqi, dhihoo laagaati. Wafiihi, dhihoo laagaa sana keessa, harfaani, qubee lamatu jira. Al-ghaynu wal-khaa'u, ghayni fi khaa'iidha. Kaa yoo jettes hin ta'u, khaa jetta. Si galee? Akkasi. Su'aal gaafiidha. Kam makhrajan fil lisaani? Arraba keenya keessa immoo makhraja meeqatu jira? Wa kam harfan yakhruju minhu? Qubee meeqatu arraba keenya keessaa baha? Si galee? Makhraja meeqatu arraba keenya keessa jira? Qubee meeqatu immoo makhraja arraba keessa jiru sana keessaa silaa baha? Jawaab deebisaa. Fil lisaani, arraba keenya keessa, ashratu makhaarija, makhraja 10tu jira. Wa 18 harfan, qubee 18tu ammas makhraja kurna san keessaa baha. Al makhrajul awwalu, makhrajni inni duraa, aqsal lisaani, fagoo laagaati. Fagoo laagaati, ma'a maa fawqahu, waan isa gubbaa jiru wajjin, min alhanakil a'laa, laagaa keenya yookaa a'ama keenya jechuudha asitti, a'ama keenya isa gubbaarraa, wayakhruju min watakhruju minhu, isarraa ni baati. Eessarraa? Fagoo arraba keenyaatii fi a'ama keenya waan isa gubbaa jiru, a'ama keenya isa fagoo laagaa gubbaa jiru sanaa wajjin eenyurraa baati? Al-qaafu, qaaftu baha. Al-makhraju thaani, makhrajni inni lammaffaan, asfalu min makhrajil qaafi, makhraja, asfalu jala, min makhrajil qaafi, makhraja qaaf jala, qaliilan waa xiqqoo, wa takhruju minhu, isarraa ni baati, al-kaafu, kaafiitu ichirraa baati. Al-makhraju thaalithu, makhrajni inni sadaffaadha, wasaxul lisaani, walakkaa arraba keenyaati, wa takhruju minhu, walakkaa arrabaarraa ni baati, salaasatu ahrufin, qubee saditu baati. Isiinoo aljiimu washiinu walyaa'u, aljiimu washiinu, jiimii fi shiin, walyaa'u, akkasuma yaa'ii, ghayrul maddiyyati, yaa'ii maddii kan hin tahin san, isii sanatu walakkaa laagaa keenyarraa baati. Si galee? Akkasii jechuu. Kanaaf asuma irratti dhaabna har'aaf. Wasalli Allahumma wasallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin. Cuunfaan barnoota keenya har'a barannee maal baranne har'a? Wanni nuti baranne qubeen maddii sadeen maali? Aliifa sukuuna, waaw sukuunaa fi yaa'i sukuuna baranne. Tokko jedhi. Halqii keenya keessaa, laagaa keenya keessaa makhraja meeqatu jira? Qubee meeqatu keessaa baha? Laagaa keenya keessaa makhraja saditu jira. Qubee jahatu irraa baha. Si galee? Lama. Arraba keenya keessa hoo? Arraba keenya keessa makhraja meeqatu jira? Makhraja 10tu jira. Qubee 18tu keessa jira. Qubee 18 irraa hanga tokko dubbanneerru. Kanaaf bor immoo asirraatti qaxxalla. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin.